Jechuun martifadhu yookaa kurfaa'i yookaa jajjabaadhu ibaadaa kiyyaa fi ibaadaa jechuun amantii kiyyaaf, salaata kiyyaaf, diin kiyyaaf gartee kurfaa'i guyyaa godaantu dhufaa jea Rabbi bro. Yoo ati gartanii ibaadaa kiyyaa martifatte, yoo ati salaata kiyya dhaabatte, yoo natti amantee gartee shari'a kiyya jala deemte, amla'u qalbaka nin guuta jea Rabbiin qablii kan kee durummaan sii guuta, qalbii keen sii duroomsa jaabu Rabbi subhaanallah. وإن لم تفعل، yoo ati gartee ibaadaa martifatuu baatte, yoo ati shari'aa kana dashgoote, yoo diin kana tuffatte, ibaadaa kanarraa gartanii tartiibarraa maqtee sodaa kiyya dhabde, aftahu alayka faqra أفتح عليك فقرا، ulaa fakriin ulaa dhabaan sitti banaa, balbala miskiinummaan sitti banaa, gaafan miskiina si godhe, gaafan dhabaa si godhe, nin argamee nama si duroomsu jea Rabbi. Ajaa'iba Rabbi subhaanallah. يا ابن آدم، Yaa obboleeyyan kiyya, gaa dubbiin kun akkam jechuudha bariboo. Subhaanallah, subhaanallah. Yaa nama sodaa Rabbii qabdu, yaa nama sodaa Rabbii qabdu, yaa nama hayaa Rabbii qabdu, yaa nama halkanii guyyaa ibaada Rabbii dalagattu, waan gaarii Rabbi sii kurfeesse lakkee eeggadhu boo, subhaanallah. يا ابن آدم، Yaa ilmaan Adam jea Rabbiin. تحزن، Taxzanuni yaaddoyta yookaan rifatta، على نقصان مالك، horiin kee hoggaasirraa duute, re'een tokko hoggaasirraa duute, raashin gaariin hoggaasirraa du'e ni rifatta, gartanii qalbii cabda jea Rabbi subhaanallah. ولا تحزن، hin yaaddoytu yookaan hin sheenoytu، على نقصان عمرك، woggaa umriin kee sirraa irrate, umriin kiyyanarraa irrate jette rifattu, qalbiin cabdu. Silaa gartee wannati rifattu umriif rifatan malee duniyaa waan rifatan hin qabani boo, duniyaan ergisaa Rabbiiti. يا ابن آدم، Yaa ilmaan Adam، كل يوم، kullee guyyaatiin، ينقص من عمرك، Allahu akbar. Yaa ilmaan Adam, yaa dhiira, yaa dhalaa, kullee guyyaatiin gartanii umriin kee ni irrata, umriin kee sirraa irrata, ola sirraa irrata bula jaa Rabbi subhaanallah. Ati quban qabdu. وأنت لا تدري، ati waa agartee hin beektu, quban qabdu، ما نقص منك، waan gartee sirraa irratu kana gartee quban qabdu, wat ofirraa quban qabdu ofirraa dhabdee jirta. Of yaadadhu, umriin kee gartee sirraa deema, ijoollummaan kee sirraa dhuma, rayyaan kee ergisaadha sirraa deema, beekumsi kee sirraa godaanti, qabeenyi kee sirraa godaanti, faxiinummaan kee sirraa deema, aqliin kee sirraa deema. Guyyaa Rabbiin gartee qullaatti si hambisu duba si shaare subhaanallah. Kanaaf gartaniidha, odoo fayyaa qabdu, odoo ijoollummaa qabdu, odoo aqlii qabdu, odoo qawuu dandeessu, utuu deemuu dandeessu, akhiraa jarraa akkadhu, dhiiraa dhadhaadhaan dubraa dardaraanii jabu. وتوفى كل يوم، وتوفى ni kennamta jaa Rabbiin kulli guyyaatiin، رزقك، yaa وتوفى ni kennamta kulli guyyaatiin rizqaka، رزقك، rizqii kee ni kennamta jaa Rabbi. Jechuun akkam? Halkan si nyaachisa, guyyaa si nyaachisa, ilmoo keenyatitti yaada, jaartii keenyatitti yaada, ilmaan kee dhiiraadhatitti yaada, si mataa keetu sitti yaada, halkanii guyyaan si nyaachisa gartanii jaa Rabbi subhaanallah. ولو أبصرت، odoo gartee laaltee, odoo gartee، ما بقي من عمرك، umrii keerra agasi hafe odoo quba qabaatte، لتركت الدنيا، Allah Allah, ajaa'iba Rabbi. Mee dhaggeeffadhu, oduu waan umrii keerra hafe quba qabaatte، لتركت الدنيا, silaa duniyaa kanatti ma dhiifte, duniyaa kanarraa garagalte, duniyaa bitaan qabde, akiraa mirgaan qabda jee abboo. Aqliin qabdu, quban qabdu malee yaadama. لتركت الدنيا وزهدت فيها، silaa duniyaa lashgooti akiraa jabeeffatta, silaa gartani duniyaa kana jalan jeetu, nan nagada jettee nigdiidhaan salaatan dabarsitu, nan qota jettee qonnaan salaatan dabarsitu, nan aqaafa jettee aqaafiin salaatan dabarsitu, boodu aqlii qabaatte. يا ابن آدم، Yaa ilmaan Adam، تقدم إلي، تقدم إلي، تقدم إلي، yaa ilmaan Adam gartee gama kiyya qottu, durfami gama kiyya jaa Rabbi subhaanallah. بعملك، Hojii kee gaariidhaan gama kiyya qottu, qullaanatti hin dhufin yaa bo'u, durattu gartee lafti sitti hin bariin, oduu qubanan qabaatin aduun sirraan dhiin jaboo, guyyaa gartee aduun jahannam sitti dhiitu dhufa subhaanallah. فإنك في هدم، Ati bar diigamsa keessa jirta, diigamaa jirta xiqqaa guddaadhaan. Umriin kee gagartanii gara haadhaatii baatuuti umriin sirraa dhuma, akka waan gartee nama diigameeti hoggaa umriin kee sirraa dhumu bo. فإنك في هدم من عمرك، Umrii kee irraa hirrina keessa jirta. من يوم خرجت. من بطن أمك. Eega gafaa eega gaara eega gaafa garaa haadha keetiitii baatuuti umriin sirraa dhuma, qabriin si yaamti, dachiin si yaamti, jahannam si yaamti. Ati ofirraa quban qabdu, lakkii torbadhu, toobadhu, gara Rabbii keetii deebi'i, ibaadaa jarraa kadhu. وتدنو كل يوم. Ni deemta yookaan ni dhiyaatta kulli guyyaatiin. من قبرك. Yaaboo gama qabrii keetii dhiyaatta guyyuurra achuma yaataati martuu gara qabrii, subhaanallah. حتى تدخله. Hanga gartee kanii sirraa dhume, hanga kaniin kee dhume qabrii seentutti qabrumatti achi yaata. Dureessi waa qabullee qabrumatti deema, hiyyeessillee qabrumatti achi deema, dhabaanillee qabrumatti achi deema, jaartiin jaarsan qabrumatti deemna. Gartee waan ittiin deemnu hin beeknu, subhaanallah, subhaanallah. Lakkii of eeggadhu bo. يا ابن آدم. Yaa ilmaan Adam. تأكل رزقي. Ni nyaatta kun halkanii guyyaa waan an sii kenne gartee nyaatta jee Rabbi, subhaanallah. وتعصني. Allah aboo, halkan waan an sii kenne nyaatta, guyyaa waan an sii kenne nyaatta, kanuma wajjin na khilaafta, amrii kiyyattiin bultoo, bootaan an jibbu bultaa, bootaan an jibbe ooltaa, karaan an jibbu bobbaata, waan an hin jenne gartee dalagatta, subhaanallah. Hayye. خير إليك نازل. خيري إليك نازل. خيري إليك نازل. Khayriin kiyya gara kan kee dhufti, halkanii guyyaa sitti roobti rahmanni kiyya jedhabu, subhaanallah. وشرك إلي صاعد. Hamtuun kee halkanii guyyaa na bira dhufte. Yaa boomee, dubbii Rabbii tana laale, subhaanallah. Khayriin kiyya halkanii guyyaa sitti roobte. Yaa boo, ati hamtuu dalagde jedhe ko beela sin bulcho, hamtuu natti dalagde jedhe beela sin oolcho, hamtuu natti dalagde jedhe gartee qaamatan sii godha. Ati ofirraa quban qabdu, lakkii qubana qabaadhu, guyyaanan si xiqqeessu dhufaa jee Rabbi, subhaanallah. وشرك إلي صاعد. Hamtuun kee halkanii guyyaa gartee waan Rabbi jibbu laalta, waan Rabbi jibbu dhaggeeffatta, karaa Rabbi jibbu bobbaata, haalan jibbu keessa oolta. Hamtuun kee halkanii guyyaa natti ol yaati jedhabu Rabbii, wannatti daladdu diliin kan kee, subhaanallah. تسألني فأعطيك. Kunoo kanumaa waliinuu na kadhatta, waan ati na kadhatte siin kenna. Yaa Rabbi na fayyis jettaatiin fayyisa, yaa Rabbi ilma gaarii naa kenni jettaatiifan kenna, yaa Rabbi duniyaa gaarii naa kenni jettaatiifan kenna. Si'aniin akkana tolatitti oolu kun maan harkasirraa dhabe, maana xiqqeessita, maana tuffatta jedhabu Rabbi, subhaanallah. وأستر عليك سوءة بعد سوءة. Hamtuu ati daladdu gartee sirrattin satara, sirrattin dhoksa, sin kaanyessu uduun fedhee jedha Rabbiin. Bakkati hamtuu dalagdu sanattan si hambisa, bakkati dannastu sanittan si hambisa, miilatti ittiin dallaa kiyya cabsitu sirraa fuudha, harkan itti waanan fedhe waanan jibbuu dalagdu sirraa cire, caama kee ciccire, si ajeesi, achi si hambisa uduun fedhee jee Rabbi, subhaanallah. وفضيحة بعد فضيحة. Yaa bu'ee gartanii qaanyii hedduun si baase jee Rabbiin. Ajaa'iba Rabbeesse, qaanyii guddaan irra si dabre, bakka silaa si qaanessattan si qaanessuu dhiise jee Rabbi, bu ajaa'iba. وأنا أستحيي منك. An sirraa an qaanfadha. وأنت لا تستحيي مني، ati narraa an qaanfattu, an sirraa an qaanfadha jee Rabbi. Mi ajaa'iba laali, subhaanallah. Yaa obboleeyyan kiyya, mee dubbii tana gadi ilaale. An sirraa an qaanfadha jee Rabbi, ati narraa an qaanfattu. Bar namni kabajaa Rabbii dhabe, namni ibaadaa Rabbii hin qabne qaanfii Rabbii dhabee tana beek. Jaartii salaata Rabbii dhabde qaanfii dhabdee kana beek. Dubri salaata Rabbii dhabde qaanfii Rabbii dhabdee kana beek. Dardarri salaata Rabbii dhabee qaanfii dhabdee kana beek. Namni garti aqlii qabu, ka fayyaa qabu, ka nyaatu, ka dhugu, ka ol deemu, ka gattaa'u, ka sossoo'uu danda'u, sanuu fayyaa Rabbi isaa kenneen gartee ka oolee bulu, ka kanaa waliin Rabbi quban qabne sun qaanfii Rabbii dhabuudhaan ka biraa seetaa boo, subhaanallah. Ni obsa Rabbi immoo obsee qaba, sii qaba malee. Guyyaa Rabbiin kan kee gartee dachiin sitti xiqqaattu, guyyaa gartaniidha, subhaanallah, isheen obsee quba kee ofarratti nyaattu dhufa, subhaanallah. Rabbi akki jedhu, ajaa'iba Rabbiiti, guyyaan qiyaamaadha: يوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. Rabbi akkana ajaa'iba, guyyaan qiyaamaa jabu gaafa cinqiin jabaattu, gaafa garteedha mogoleen nama wallooyitu, gaafa gartee daa'imatti harriin ba'u, gaafa ulfi utaalee garaa ba'u, subhaanallah, subhaanallah, subhaanallah. Gaafa xiqqaa guddaa machaa'u san namni sheena'eet, warri har'a ibaadaa dhabe, warri sadaqaa dhabe, warri salaata dhabe, warri waan Rabbi jibbi halkanii guyyaa dalagu, yaaboo guyyaa san gartee sheena'aniif, naddamanii, bo'anii, harka ofii ofirra nyaatanii, ofirra qaama ciranii fitan, subhaanallah. يا ابن آدم. ربنا جانو خاطر يا علمان آدم. لا تكن ممن ينسى قبره. أبو مي ربي سيرام نجيفت يا ديرا يا دلا. لا تكن انت إن ربي ممن ينسى قبره. نما قبري سادغتن تئن لكي قبري عادتنو لكي قبري عادتنو قبرين دريت نياتي هيس اللين مياتي فقير اللين مياتي كما دبر قبر غوتي كبتنگا غرتي قوتي هرو اختار مي قبول فوتي دمتي كغرتي طيار متا غبا جو قبرين مياتي سي غرتي قبرين نياتو تن يا بنم نغا غري قبري غدي بوي وان ان خيس جرو وان ان نياتو وان ان دغ وان سنياتو وان سا غرفه مالك وقبض سبحان الله. طيب لا تكن ممن ينسى قبره. إنما قبري صدقته يعمل عمل المنافق. يا أبو نما درجة منافقات لقنت لك يا أبو يا نما عقلي قبضه يا نما جاتو يا نما دغدو يا نما ونتي جاتو ونتي دغدو قراتك كانغتشينو كقرانا ما ربي تزاباس لك عقلي قدبو واني ربي عقلي سيكنت ويا ربي عقلي كيتانو قددفا ويا ربي فيا كيتي راشارو دفا لك ودو فيا قبضو ودو إجولما قبضو ودو صدقتو دندسو ودو عطو دندسو ودو ميلان ديمتي غير مسجد عرقو دندسو همبونين ربين تفتين أبقو بندبين لك عمرك واربي فتوتي واربي جبوتين فتني بو سبحان الله. ويأمر بالخير. نما خيرت نما عجج غرتني سبحان الله. لا تكن ممن يأمر بالخير. انت إنما خيرت نما ججوا متاو فيتي ولا يفعله. وفي بك خير لا بدنا منجا صلاة نما نمانجو خوفين سلان صدقة نما نمانجو خوفين سلان وخير دلقدا كنمانجو خوفين دلقن نمكسين تين نمكسي خسارة سبحان الله. وينهى عن الشر. نما هم تورا نما دربو ولا ينهى عنه. وفي غرسيدا فرشودي ساجدا زنادي ساجدا دانسيدي ساجدا حرامدي ساجدا شركيدي ساجدا سهريدي ساجدا جاجا وفي مهران درغمو نمكسين تين لكي نمكسين تين نما هكا وفي نما درغو وفي اللي درغمو سربي سياغدو وركسي تيبو عجائب ربيتي. ويحب الصالحين. نما غرسي ظاهرا نما غاري جالتو وليس منهم. وفي ظاهر كان نمدين جالتا عالم جالتا مؤمن جالتا وفي كيس ذا قل لا إيمان ربين قبو سبحان الله. الله بريبو رسولك جل جعب حديثنا سيكي ستي إن شر الناس من يراه في خير ولا خير فيه. يا سبحان الله. تكاتنا ما جتشون هونغوانا ما جتشون سلقتانا ما جتشون دارانا ما مسكينانا ما جتشون نما نمني خيري قبا إسان جدو أجلالي وچو سالالي إماما سالالي آسوا سالي ككيسي سا كل جان سبحان الله. تكاتنا ما جتشون نما قسيتي يا ديرا يا دلا ظاهرة تلتك سنبتين يا بوغرتي قبا تلتك سنبتين أقوم قبا بريدو قيسا لبريدي يا ربي قيسا كيدي الربا جديدك سدبا ربي أكي جدوبا يوم تبل السرائر فما له من قوة ولا ناصر. برقويان كياما جرب ويا حمتو إسنغرا قبدن حزدي إسنغرا قبدن إنافا إسنغرا قبدن إبا إسنغرا قبدن دريتي إنكيسا فالباسة ويانا كرا إسنين جهو يا ربي قويان كياما سبحان الله. أيه. ويبغض المنافقين. لا إذا نما غرتي منافقا جبا هو منهم. يا أبو غرتني دا إني مو في منافقا ميلاري دبتنا جايبا مينما منافقا جبو كوفيف منافقا سبحان الله سبحان الله. وفي منافقا جبا يا درسا غرتي دا ظاهرة سلطة كيسا بدde يا شيخ غندا غرتني ظاهرة بريد كيسا بدde يا قوتي بولا يا نغدتا لكي غرتي حقوبة قبادو لكي حقوبة قبادو يو تفان رموتين جراتس يو عربيان قدتس يو معرفان قدتس هاتي ربي براتي توقما تنبيك سبحان الله. ربي إنك اكتبر ادوما كيرا حاجان كبو ربي دابا كيرا حاجان كبو ربي كبين كيرا حاجان كبو ربي دردر ما كيرا حاجان كبو ربي بسنگا كيرا حاجان كبو ربي تيارة كيرا حاجان كبو ربي قرتي بريدوما دابا ديرنا قرچا دي من الرحاجان كبو وني ربي سر برباد قلبي كي صداتا كباتو ربي صداتو إجي كي صداتا كباتو إجا ربي صداتو غري كي ربي صداتو دا غرا ربي صداتو آكي كي ربي صداتو وربي غرتي جيب وركانين كبين ميلا ربي صداتو كرا ربي جيبون ديمين ويادا چين ستتكاتو دفع عجائب ربي سبحان الله. يا ابن آدم يا إلمان آدم. ما من يوم جديد. الله أكبر. ميوان قرتي ربي جلو رجيف فردو انتاني قويا الراجع ربي أجائبا. إلا والأرض تقاطب دجين ستي آصف ملئ نفت يا ربي قرلي قويا كل الخني دجين ستي دبتي جاب ربي سبحان الله ميدو كان أجائبا قولي دجين سين أساؤل تبر أتكمان قبضو. الله أكبر. بكتي ربتي سين آصفتي بكتي بباتو سين آصفتي بكتي بوتتي دجين سجل أفان جبتواني سين سين أسي تاجدتواني سين سكتت ميرا جيفتو دجين. أيه وتقول نجت دجين يا ابن آدم يا إلمان آدم جت كنو دجين أجائبا. تمشي على ظهري نديم تدودك ير قتتا دودك ير ديمت نغدتا دودك ير مكينة أوفتا دودك ير بوباتي قلت جت دجين أجائب ربيتي. ومسيرك إلى بطني. الله gaafa biyya duniyaa jirtu bal'aa keessa jirta qaranii keessa jirta jiruu gaarii keessa jirta ganaa garteedha mootiin maramtee hacuucamtee laadii kiyya keessa ganaa qaamta jirti qabii subhaanallah. وتضحكك على ظهري. Dugda kiyyara deemtee qofalta halkanii guyyaa qofla malee garte waana quban qabdu waan rabbiin quban qabdu jetti boodachin ajaa'iba. Kanaaf rasuulakki je'an ولو تعلمون ما أعلم لديتم قليلا ولبكيتم كثيرا وما تلذذتم بالنساء على الفرش ولتخرجن إلى السوداء تجارون إلى الله وددت عني لو كنت شجرا تعضد جرس عليه الصلاة والسلام جايب ربي وإما رسول ربي جان جايبا ودوا أنا بيك وبيكتني ودوا ربي قرتي عذابك ستقربيس وربنا ما قرتي سديد شاكرشان لربي قربيس إلى ربي قربيس دوكو بكباتني إلى وادي قفلتني عمري كيسن بويتشت بالتنجن جايب ربيتي إلى عزي بتني جارتي كيسني وجن كنني نونا قرتن فراشا غاري لچيفتن أكا جبا چنکان جباتن سلا قرتني چنکا كنني دنيا ديفتني كنني آخرا يقرتن جن جايب ربي سبحان الله. ولتخرجون إلى السوداء إلى أتباتني دريتي قبان براباتني ودوار ربي عذاب الرقربيت دوكو بكباتني يا بقباباتني يا ربي نبات يا ربي نبات يا ربي نبات جتني إلى رب قرأت سبحان الله. ميوان رسول جنادي إمام محمد كيستي وددت عني هوجا رسول عليه الصلاة والسلام إن كان جبات الرئيغان عذاب ربي أرجيج أريب رسول ربي يا ديا يا لنا ودوم برتي مكتئ uduu muka gartee muramee jijjiiramee yaaboo gartee daaraa ta'u oduun akkana ta'ee jechuun hawwee jedhanii boocinkaa eegan argee subhaanallah rasuulli rabbiitu akka nama jeeffatan rasuulli maasii hin qabne ka dilii takka hin qabne ka ijaan rabbi sodaatu ka qalbiin rabbi sodaatu ka shirkiin dalagne ka sihriin dalagne ka waan rabbi jibbu gartee digimtii homaa hooman dalagne akkana je'an kunoo rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Duuba ati hamtuu dalagdu halkan ka guyyaa hamtuu dalagdu dhiirri halkan hamtuu dalagu yaa godhalaan harkan hamtuu dalagdu dubbii hamtuu dalagdu dardarri hamtuu dalagu boosi rabbii isaatti maalumaan dhaquu ta'a boo subhaanallah. Ayyee ofirra quba qabaadhu lakkiiboo. أيه وتضحك على ظهري. نقفلتن الرتي يا ربي دوتك يا ردم تقفلتين جابو. ثم تبكي في بطني. سبحان الله من أجائب رجفت. نقفلت جتي دتشين دوتك يا رتي ثم تبكي جنابوسا. غلاتي سنت غاف مرمت دچين زد دقات انا كربات ابا كربات فر كربات دنيا كريبت غافت نيات غنا بوسنا كيست جتي كبي نجايب ربي. وتفرح على ظهري. بدر انت تدقيرت. ثم تحزن في بطني. غنا غنا يا دويتا اكنا مبلان اتبوت غنا غرت اچوچمت فنور افغت وبدبد بتانا من قبدو mirgaa nama hin qabdu firida kee akka waanatti ala namaa orma namaa taate allayyaa garte laadiitti si darbani eenyu garaa sirraa bana eenyu si laala lakkii ganaa gartanii uduu gizee qabdu uduu haasaa qabdu oduu fayyaa qabdu carraa kan waan akhiraa tana mee toobadhu waan dabarte rabbi siif dhiisa subhaanallah. وتأكل الشهوات. وما فيت نيات يا ربي بيا دنيا irratti garte wama lubbuun kee feete fashoo dhugdaa دوبا غرتني لا حرام دودا خمري دودا وان غرتي ربي نياتي جري نياتا ديغا دودا سبحان الله سبحان الله ويا ربي لا جهنم سيوبا سدوبا لكري غندوغي. Yaa sheekaa lakkii ganama no baasin yaa beekaa yaa gandaa lakkii irraa wal eegi irraa wal dhorgi gartanii guyyaa rabbi dachii namatti salphattu dhufa ajaa'iba. وتأكل الشهوات على ظهري. Waan feete nyaatta gartee dugda kiyya irratti gartee waan feete nyaatta. ثم يأكلك الدود في بطني. Ajaa'iba abbo nama har'a duniyaatti waan fedhe nyaatu mee waan isa nyaatu deemu mee dhaggeeffadhu ajaa'iba rabbiiti. Summa yaakuluka duudu fi batni ganaa raammoon ciisichi raammoon buuffataan wamaa hoomni ganaati nyaata garaa kiyya keessatti jetti boo qabriin subhaanallah. Rirmee fa'i nyaata. Rirmee fa'itu nyaata bariigaa qaama isaa gaarii irraa fixee qaama lallaafaa sana rirmeen irraa nyaattee bar. Wanni lafeen kun irraa dhume, mataan gaariin kun dhume, harki gaariin kun dhume qabrii irratti lafee tokkitti hin garsaniidha ammoo jechuu duuba kana keessatti hafte guyyaa qiyaamaa sanarraa waliin qabama boo subhaanallah wanni hundi daaraa ta'e dhukkee ta'e bar qabrii keessa. Subhaanallah boo cinqii qabrii rabbina jaanuu. Amiin amiin. ويقول القبر. Mee dhaggeeffadhu waa qabrii jettu bbo ni jette qabrii yaa nama aqlii qabu gaa bar wanni himamu tun lafatti hin himamu bar wanni himamu tun garte horiitti hin himamu bar wanni dubbatamu dachiitti himamaan jiru si nama aqlii qabutti himamaa lakki of eegi gaamee akka qabriin jettu dhaggeeffadhu of eegi boo subhaanallah. ويقول القبر أنا حفرة من حفر النار. Ni jira duuba qabriin ani gartaniidha ammoo boolla gartaniidha azaabaati. Hufratuun garte boolla ibiddarraa ta'e jetti qabriin. Ileen kiyya ibidda, afaan kiyya ibidda, firaashni kiyya ibidda, maqaddaan kiyya ibidda, jaantiraan kiyya ibidda, kopheen kiyya ibidda jetti boo qabriin subhaanallah wannan itti ijaarame garte ibidda ajaa'iba. أنا حفرة من حفر النار إن عشيت. Yoo rabbii kee hilaafte cinqa akkanaatu siin jira jabo. وروضة من رياض الجنة إن Mee nama rabbitti amane waan qabriin jettu dhaggeeffadhu boo. Yaa nama rabbitti amante, yaa dhiira rabbitti amante, yaa dhalaa rabbitti amante, yaa daddara rabbitti amante, yaa gartee dubra rabbitti amante, yaa sheekata rabbitti amante, yaa darasa rabbitti amante meedhaali boo. Ni jetti qabrii yoo ati rabbitti amante, yoo gartee salaata irra duute, yoo khatmiin kee tole qabriin akkitiin jettu. Ana rawdatu min riyaadil janna, an gartee wanneen ittiin ijaarame caffee jannataati, maqaddaa kiyya caffee jannataati, firaasni kiyya baree jarje caffee jannataati, yaa boo garteedha ammoo jechuudha mintaafni kiyya caffee jannataati gartanii jetti boo nama rabbitti amanee borraa amane rabbina haa taasisu. وأنا بيت الوحشة. Mee waan qabriin jettu boo dhaggeeffadhu ga'ani mana addaati. وأنا بيت الوحدة. Amma na kophaati mana namni na keessatti humnaa'u jetti qabriin ajaa'iba subhaanallah. وأنا بيت الظلمة. Mee boo humnaa'u tana gaallaas amma na dukkanaati jetti qabriin amma na dukkanaati amma na dukkanaati amma na dukkanaati jette dhaamte boo namatti gaa. وأنا بيت الوحدة. Ani mana kophaate. وأنا بيت الظلمة. Ani mana gartaniidha ammoo jechuudha gaa gartee miidhaati jetti boo ajaa'iba. وأنا بيت الضيق. Ani mana cinqiiti ani mana cinqiiti mee ajaa'iba rabbiiti bar cinqaan qabriitu waa biraa seetaati bo yaa nama aqlii qabdu yaa nama fayyaa qabdu cinqaan qabrii kun jawwee adda addaati bofa adda addaati ka ilaalchisaa gartee nakiirii munkara ka ilaalchisaani nama sodaachisu ka gartee qabaan isaanii jabaa laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun bari yoo rabbi dhahe jeeni dhahani yoo rabbi tumi jeeni tumani yoo rabbi gubi jedheni gubani yoo rabbi cinqi jeeni cinqani wanni rabbiin qabriitti nama fidu malaayikaan ka akkasiiti subhaanallah. Kanaaf gaa qabriin kun gartaniidha yaa boo gartee cinqaan jabaaturraa qabriin dhundhuma sadi ka walirraa fagaattu yaa boo garteedha wali butamte nama ibaada hin qabne nama salaata hin qabne nama waqtii tokko salaate waqtii kaan dhiisu nama gartee magriba salaate ishaa'ii dhiisu nama ishaa salaate garteedha zuhurii dhiisu nama zuhurii salaate asrii dhiisu nama gartee asrii salaate subii dhiisu subhaanallah. Akka gootu qabrii yaa obboleeyyan kiyya walitti hacuucamteet walitti butamteet lafee bitaa mirgaan baafteet ka mirgaa bitaan baaftee akkanatti cinqamaa kanaaf ammana cinqiiti jetti qabri duuba tiruu somba gartee marrumaa waan garaa keessa jiru hacuucceet rakkifteet funyaaniin keessaa yaabti qabriin ajaa'iba rabbiiti ati kana gartanii uduu kun si eeggattu duniyaatti waan rabbi fedhu gartee waan rabbi jibbu hojjetta. Sihirii dalagda, haraama dalagda, zinaa dalagda. Yaa waan manzala jettee salaata rabbii dabarsita. Obchoon oofa jettee salaata rabbii dabarsita. Keessummaan na bira jettee salaata rabbii kuchiifta. Karaan deema jettee salaata rabbii kuchiifta. Irra dabri subhaanallah. Mataa na dhukkuba jettee gartanii subhaanallah. Salaata rabbii ofirra dabarsita yaa obboleeyyan kiyya lakki. Yaa yoo taa'uu dadhabde, yoo dhaabattee salaatuu dadhabde, rabbii si laaffisee taa'ii salaati. Yoo gartee taa'uu dadhabde, jiidhii salaati. Yoo ciisuu dadhabde, jiqifadhuu salaati. Yoo kana mara dadhabde, qalbii kee keessa yaafadhu. Ijaan keekii mala rabbitti hin godhin, guyyaa rabbi mala sitti godhu hundumaa subhaanallah. وأنا بيت المسألة. Ani mana gartee gaafiiti jette qabni ajaa'iba subhaanallah. وأنا بيت المشقة. Ani mana gartee jinqiiti. وأنا بيت الحيات. Ani gartee mana bofaati. Allahu akbar, ni ajaa'iba homa qabrii keessa jiru mee dhaggeeffata Allah. وأنا بيت العقارب. Ani mana qaajibbuuti jetti qabni ajaa'iba rabbiiti. Ani mana qaajibbuuti, mana qaajibbuuti. Lakki lakki lakki, of eeggadhu yabbalee yakki yabbooga Allah. Qaajibbuu tana ka biyya duniyaatiin jawwee tana ka biyya duniyaatti dhooftee ajjeeftuun se'in bar gartanii ka afaan 70 ka gartee dheerinni isaa hangana hin jabne ka mormaa miilatti si maratee garteedhaati cinqu subhaanallah. Agartee atuu footoo isaa agartee subhaanallah. وأنا بيت العطش. Ani mana dheebuuti. Allahu akbar. Baribboo gartanii qabrii keessatti yaaboo namni hadda gartee rabbiin dheebuu gaarii si baasee si obaasee jiraachisu. Ka rabbiin quban qabne ganaa dheebotta qabrii keessatti lakki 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 subhaanallah. وأنا بيت الجوع. Ani mana gartee beelaati jetti qabriin ajaa'iba. وأنا بيت الفضيحة. Ani mana gartanii kaanyiiti. Ani mana namni keessatti kaanyamu. Ani mana namni dureessi keessatti dureessi ibaadaa hin qabne keessatti gartee fakiira ta'u jetti qabriin. Ana mana namni duniyaatti qara'e ka ilmii sanatti hin dalagne, ka ofii aalima fakkaatu, ka ofii sheeka fakkaatu, ka karaa khayriitti nama na jajine mana inni keessatti wallaalaa ta'u jetti qabriin. Ani gartee mana namni gartee duniyaatti bareedu keessatti fokkatu jetti. Ani mana namni gartee duniyaatti beekaa namni isaan jiru keessatti wallaalu jetti qabriin. Nama akkasii mana akkasii kan of eeggadhaa jetti boo qabriin. سبحان الله، ربنا جعلها باسطين يا عباد الدنانير. Yaa warra duniyaa gabbartu, mee waan rabbi jiru dhaggeeffadhu. Yaa warra bishinguman bakkaan gaadha jettee jala teesse salaata guchiiftu. Yaa warra guutaa jettee salaata guchiiftu. Yaa warra imaama gartee bakkaan gaafaan bakkaan gaa jettee salaata guchiiftu. Yaa warra gartaniidha karaan deema jettee salaata guchiiftu. Mee of eegi, mee of eegi booja rabbi subhaanallah. ما خلقت لكم الدنانير. Bar waa biraatiif isiniin kennine bar duniyaa tana ja rabbiin mallaqa tana. إلا لتأكلوا. إلا لتأكلون بها. Rizqii akkasin ittiin hin rakkanne, akka nyaattanii dhugdanii qananiitanii uffattanii duuba haajaa keessan baattanuufan isinii kenne malee akkasin kuuftanii natti baxaantanuuf isiniin kennine jaa rabbi ajaa'iba rabbiiti. وتلبسون بها ثيابي. Akkattiin huccuu kiyya uffattanii gartanii gizee haajomtan, gizee magaalaa dhattan, gizee salaata dhattan, gizee dargii dhattan uffattanii ittiin bareeddanii ni'maa kiyya shukrii gootanuufan isinii kenne jaa rabbi subhaanallah. وتقدسون بها عملي. Akka ittiin dalagaa وتقدسون بها عملي. Akka ittiin dalagaa kiyya qulqulleessitanii naa jettanii sadaqattanii, naa jettanii offiftanii, naa jettanii beela nama baaftanii, ittiin aqiraa bitattanii, ittiin seelala bittanii, ittiin gartee maashoo bittanii, ittiin taharaa masgidaa eegdanuufan isinii kenne jaa rabbi ajaa'iba. فأخذتم كتابي. Yaa urmanna nana kitaaba bana dhabdanii bar kitaaba kiyya halkanii guyyaa isin itti himama dhageessanii qaraatanii dhiiraa dhalaan hoggaa isin itti himame ah jettanii boottanii subhaanallah. فجعلتموه. Hoggaa torban takka bultan, hoggaa torban 2 bultan, hoggaa baadii takka geessan duruu gartee araaraan isin irraa dhaabate duuba mirkaanaan feesitanii ibaadaa kiyyaa irraa garagaltanii kitaaba isin itti himame fuutanii duuba keessan darbitan jaa rabbi bo. فجعلتموه تحت أقدامكم. Kitaaba dhageessan. Munafiqa, kafira, fasika hundumaa obaata Rabbi ajaa'iba Rabbiitti gadhiisa subhaanallah. Uduu duniyaa irratti bira darajaa qabaatte silaa rasuula waan gaarii nyaachisa, waan gaarii obaasa, boota gaarii ciibsa, makiinaatti kenna, oomchootti kenna, tayyaaratti kenna rasuula jaallatu sanu. Duniyaa darajaa qabdu jeet yaa boo rasuula ofiitu garaa hidhee beelessee beeluma kanaan gartee qabrii ofii ajaa'iba Rabbiitti duniyaa waa guddootti ilaalinii sadaqadhu kara Rabbi kenna duba. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور يا رب. برغرتني دنيا أنتن برآخر الراتي دقدي يواتي صدقة دجت قلبي دقنتي غوتا إن كنت جتي يواتي غرتي كرادي إن كنت دجت إن كنت جتي لكي وفيك دنيا كي ثلاثة ويا غرتي دامو دنيا كي رغات الرتي تادو باكرا ربي كيسا كنت وجايبا. ورفعتم بيوتكم من كيسا الفوتا يا ربي أجايب ربي تي وقبضتم بيوتي وربي جل أجايب ربي تكا قدام من تلفتو ديرا دلا من keessa galtan mana addunyaa bareeffattu xiyya kana maa miskiina gootu maa quba dhabdu keessan qalamatti jijjiirtu nooraatti jijjiirtu gimbii gootu alaa mana bareechitanii keessatti birsoo godhattu ka sawaaba isinii hin qabne kiyya kawaa isinii butu ka faayidaa isinii qabu man banaa baytan min buyuutillaahi bana allahu lahu baytan fil janna jedhanii boo subhaanallah. Namni mana rabbii ijaare namni humna qabu mana rabbii masjida rabbii ijaare rabbiin jannata keessatti mana isa ijaare jedhanii darajaa isaa himanii boo warra masjida rabbii ijaare si masjida rabbii wanni miskiina gootan ibaadaa ittiin gootan ittiin sadaqattan seera isaa quban qabdan afaan isaa quban qabdan si mana keessa nuu ka sawaabaan qabne ni tolfattu qiyyamaa tolchuudhaaf dallakkisaa kiyyan xiqqeessinaa jaa rabbii ajaa'iba. صلاة الجماعة صلاة جماعة فهديت لا نما أولا مسجدا جرت يا نما زرارا مسجدا جل جرت ديرا درا لكي نفسي كي جلن ديمين لكي لبو كي تنمو الردبري نفسي كي مؤدو الردبري وچو سنگرتي غاري دي تنفقاتين يا ربي كيسا تدعي كبنت في دفا سبحان الله. يا ابن آدم يا إلمان آدم ما من يوم انت نبو يار إلا ينادي منادي يا بولا لبو ملنا بغرت للباني فيقول يا بغرت نجدا يا أهل القبور يا ورد قبري كيسا جيل لبا من أجيب أدربو بيوم الدنيا كان لا قبري تللبو يتغبطون من أهل الدنيا إيه نمي نمنكم بي الدنيا كيسا نمني تنوتا خيث ليبوتا نمكميتي دلقا كميتو قبري كيسا نجانا مبافتي جني وري الدنيا غرتي ورد قبري كيسا gaafatanii boomee ajaa'iba. Akka isaanii ta'anii jedhanii. Ee kana hawwu bara dokta isaanii ta'anii jedhanii. Fayaquuluuna. Yaa boo gartee jedhanii. Ahla almasaajidi fi zulamaa'i. Allah. Yaa orma nana qullaan dhufina mi'achi warri qabrii keessaa warra addunyaatti dhaamu laala. Yaa warra duniyaa irra yaatan cinqiin jabduudha nutu agarree garatti baanu dhabne. Yaa boo garteedha jabaadha warri arra nama baasu. Hamtu karaan irra nama baasu warra dukkanaan gara masgidaa deeme warra jamaan gara masgidaa deeme warra salaata jalan achi deeme salaatu warra subii qabbanan sodaanne ka ibaada halkanii guyyaa ho'a keessa gara masgidaa deemuun fatanaa bahe har'a jiran qabrii keessatti ajaa'iba. فيقولون أهل المساجد في الظلماء وفي الرمضاء مثلكم في الدنيا مثالك في الدنيا كمثل القبور المجسسة يا نما ظاهرة ضدك سبب مثالك في الدنيا كمثال قبري قرت ظاهرة نورادي بني بريدتي كيتي كلها يرى ظاهرها جميلا وقا جلالا عندي قبري كل بريدة وقا نورادي بن قبري شيكا جاني قبري نما قد جاني قبري قرت أبيخم جاني وقا لكنا نورادي مني بريدة قبري نبيخم أبوكيتي ساموشنكي كيسا جربو سبحان الله. وباطنها قبيح إذا بقتا جواجر بفجرا شنكاجرا قرتي كان ربي تشكيت خيس قبري سبحان الله. الله أنيبتي ظاهرة الجنا ظاهرة بريتنا سوان قرتي لا ورمي قبري كيس جرو تجرو مالك بقب أتي ظاهرة على تلجتا نورا دبدا إني أجي جهنمي بفا جوي والنياتا أتي ممال غوتي ونتي قبا قبري بريتي سبحان الله. دنيا سنت غنت قرى ربي تنكنتو سنتو صوابتي كبا جايب ربي دي. فكذلك أنتم أكما كان إذن تصلحون أنفسكم يا بني قلتي تنقرتي لبوغيزني للناس بقولكم المنما تنقرتني وقانا مدفتان تكا قدان قرتني دامو جتبريدا دبتني نما بلا قدت أجايبا بقولكم إنا مؤمنون نتي أمني. Yaabumaa salaata dhiifte hoggaa jan bar salaateen dhufe duraan salaanna barboota akkanattan salaatee ka'ee jettee namicha bira kuttabo namicha gaa kijibdee bira dabarte guyyaa kijibni nama hin baafne rabbii kee maaliif mattee jala kutta subhaanallah namni adda duun salaatiin salaatee jettee garti arraba kee ganaa goguu deemtuun hojii kijibdu subhaanallah. وتتحبون jaalala barbaaddu koo gartaniidha. ألسنتكم Yaa gartaniidha ammoo jechuudhaan raba keessan mi'oolchuudhaan jaalala nama barbaaddan kan rabbii dhiiftanii ajaa'iba. Lakka lakkii jaalala rabbii barbaadi nama rabbi jaallattu tidhu nama rabbi jaallattu saahiba ta'ee nama maaliif yoo katiin jiran taate المرء مع من أحب يوم القيامة جاء الرسول عليه الصلاة والسلام. Namni qiyaama gaafa qiyaamaan dhufte hoggaa qabrii irraa kaafamu ka zaalima jaallatu zaalimaa waliin kaa ka nama shirkii dalagu jaallatu isaa wajji kaa ka nama falfalatu dalagu jaallatu isaa waliin kaa ka namni gartee kaafiraa munaafiqa jaallatu isumaa waliin rabbiin qabriidhaa isa kaasa jayya abboleeyyan kiyya namni wama irratti gartee du'e irratti kaafama namni zinaa godhaa duute akkuma kana xiqqaataa qabriira rabbi si kaasa namni summii gartee nyaattee duute haala summii san nyaattuu rabbi qabrii irraa si kaasa namni gartaniidha amma ofuutee duute haala ofuutuun gartee rabbi si kaasa namni si gartee eeboodha of difte namni xiyyiitii wal ajjeefte haaluma saniin rabbi si kaasa yaa obboleeyyan kiyya namni utuu dannattuu duute utuu dannattuu rabbi qabrii irraa si kaasa namni utuu gartee Faatimaa nabii faarsituu duute utuma Faatimaa faarsituu rabbi si kaasa waan isin si gootu sin gatu namni utuu bisingaadhaaf makiina horii duniyaa jala deemtu duute utuma horii jala deemtu rabbi qabrii irraa si kaasa hoggaa qabrii deemtu hoggaa lubbuun si keessaa bahu wanatitti duutu khatmiin akkitti si bahu lubbuun akkitti irraa bahu yaa Allah jettu laa ilaaha illa Allah jettu homaa homa godhata lubbuun kee si keessaa yaa subhaanallah subhaanallah ayyee. Kanaan kaafamuun egaa ittiin xiqqeeffamuudha malee homaan fayyadu. Ittiin xiqqeeffamu jechuu obboleeyyan kiyya namni haala kana akka xiqqaate jechuu bara ajaa'iba rabbiin xiqqeessini ayyee. سبحان الله يا ربي انتكاسين. وتحببون ألسنتكم الحلوة وظاهركم الجميلة. Ayyee. وتتباعدون مني. Narraa ni fagaattan jedha rabbi Allah narraa ni fagaattan anaa tokkicha ka nyaata isinif kennu ka dhugaatii isinif kennu ka dhibamtan isin fayyisu ka roocaamnaan isin roobsu ka firii takka dhibbame kan isinii deebi'u ka kaan garti aannan baasu ka kaan araashiitti kennee bobbaachisu ana akkana isinii oole tana anarraa fagaattanii jaalala walii barbaaddan kiyya dhiiftanii jedha rabbi subhaanallah. من التمس رضا الناس بسخط الله سخط الله عنه namni garteedha utuu haqti jiru haqa dhiise haqa dhufti jaalala namaa barbaade dhiira ta'uu dhalaa ta'uu gabaree ta'uu darasaa ta'uu guyyaa gartee rabbiin namanni har'a haqa dhuftee jaalala isaa barbaade isa jibbisiise halkii isa jibbisiise ofiillee isa jibbe guyyaa garteedha gargalli isaa jahannamiin ta'u dhufa boo namni haqa rabbii jibbee jaalala nama biraa barbaadu subhaanallah. بقلوبكم القاسية. Hayyee. وتتباعدون مني بقلوبكم القاسية. Hayyee narraa fagaattan jaa rabbi kunoo garteedha ammoo jechuu qalbii keessan goggogduu tanaan narraa fagaattanii bo. وأفعالكم الخبيثة. Hayyee garteedha dalagaa keessan fofokkattu wanni keessa oltan fokkattu wanni keessa bultan fokkattu allaaggatuma batraanuma keessa oltu bo waan fofokkattu waan hin jibbu bo. Hayyee. Dalagaan hamtuu rabbi nama fageessiti jechuudha. Rabbirraa nama fageessiti hamtuun ajaa'iba. يا ابن آدم. Yaa ilmaan Aadam. لا تتنالون الجنة. Allah ne waan rabbi jiru dhaggeeffadhu. Yaa dhiiraa yaa dhalaa yaa dubraa yaa dardaraa jannatan argattan jaa rabbi bo. من عندي. Na biraan argattan. إلا بالصبر. Yoo garte obsitan malee Allahu akbar mee ajaa'iba yoo obsitan malee qul. إلا بالصبر. Yoo garte obsitan malee jechuun yoo hoggaa oduu isin ibaadaa dalagdanuu yoon isin dhukkubse dhukkuba kanarratti obsitan yoo duniyaa isin hirkaa ajjeese kanumarra yoo sabbattanii obsitanii rabbin naa kenne rabbin narraa fudhate jettaniituma garte ibaadaa duraan dalagattan irra yoo jabaattan malee homaa jannatan argattan hoggaan isin duroomse isin dhabaallee isinan godha hoggaa dhabaa isin godhe dureessan isin godha hoggaa fayyaa isin godhe dhukkuballee isinumaafan fida kana hundaa uduu ibaadaa dalagdanuu isin ammoo kora wannan isin mokkoru isin laaluufi hadaraanarraa garangalinaa narraa garangalinaa isin leenjisuun malee waa biraa miti jee rabbi ajaa'iba. Ibaadaan nuti salaanni kun obsa malee hin ta'u jechuudha. Obsa malee hin taatu bas. Jamaa irratti obsi kabbaran dadhabin salaata jamaa dadhabin hin ifatin hoggaa ol kaate salaattu salaanni himaa dhumuu dhabe nutti dheerate jette hin cinqamin. Subhaanallah guyyaa rabbi cinqaa si baasu dhufa hin ifatin guyyaa rabbi si ifatu dhufa. Waa meeqa irratti obsan ibaaduma qofa irratti obsan. Ibaadaa miti ajaa ibaadaa qofa miti maasiyaa dhiisuudhaan gartee obsanii ibaadaa irratti garteedha Muhammadlee ni obsanii azaa hundarrattuu gartee waa hundarrattuu ni obsan ajaa'iba rabbii musiibaa irratti illee ni obsanii. إلا بالصبر على ما تكرهون في طلب الرضايا. Waan garteedha ammoo jechuudha garteedha jibbitan gartee jaalala kiyya barbaadu keessatti kanarratti obsitan malee waan akkamii kabbara subii gartee bishaan dhiqatuun qalbiin nama jibba yoo jabaattee gartee uduu qalbiin kee jibboo dhiqattee tolfattee wada'attee salaattee jaalala kiyyaa wal keessa jee rabbi subhaanallah. وترك الدنيا أيسر لكم. Allah bar duniyaa tana dhiisuutu isinii laafaadha. من ترك الجنة. Jannata kiyya dhabuurra mee waan rabbi jedhu dhaggeeffatu yaa obboleeyyan keenya. Duniyaa keessaa deemtaa yookaan kan keessaa deemtaa walitti qabdee uduu bira teessu uduu reeboo naameka bira teessu uduu araakii adda addaan jijjiirtu qullaa biraati oofa uduun sadaqatiin uduu hin nyaatiin uduu lazzaatiin argin uduu aannan gaarii dhugin kanaafuu duniyaan gabbarini duniyaa dhabuutu gartee isin irra laafaadha jannata gaarii dhabuurra kabiyya abad kabiyya zaalaa hin dhabinaa jannatan dhabinaa jee rabbi bu ajaa'iba. دوني مثلا جنة بتدبو. وترك الظلم أيسر لكم من حر جهنم. ظلمي إيسوت الله إسنين أفاد أغرتي أو جهنم رجرت. ظلمي إيسو جتشون وربي جبو يودلقني ربي ظلمني yoo haqa walii balleessine wal zollomne yoo ibaadaa dhiibne haqa keenya balleessine nafsii keenya zollomne zulmii tana dhiisaa rabbiin isin miidhinaa wal isin miidhinaa ollaa wal hin miidhin waa wal hamatte ofii walii jedhii waa wal irraa fudhatte walii galchi abooddee midhaan minii gartee zulmii walii dhiisaa zulmii dhiisitu gaariidha gartee ibiddi jahannam nama nyaaturra bo'e. Zulmiin kun wama namaa fudhatuu qofa moo maal fa'a? Wama namaa gartee fudhatuun waa namaa fudhatanii galchuu diduun afaaniin nama rabsuun ijaan nama rabsuun wayyee waan abbaan jibbu namaan jechuun ija gartee rabbi jibbuun nama laaluun hoggaa gartee namni haasaa tokko nama waliin dubbatu dhokatanii nama dhaggeeffatuun kunoo zulmiidha kunii zulmii ammas waan gartanii bakka garteedha. Yaa bogartee subhaanallah yoo jaartii taate bootaa jaarti jibbu dhaquun haasaa jaarti jibbu haasa'uun nama isaa jaarti jibbu waliin haasa'uun kunillee zulmiidha yaa obboleen kiyya lakkee of eeggadhu ammas ilmaan kan kee yoo quraanan barsiisin zulmii dalagatte ati yaabbo yoo shari'aan barsiisin zulmii dalagatte yoo salaatan barsiisin zulmii dalagatte yoo jaartii kee shari'aatti hin kaasin zulmii dalagde yoo huccuu gartee agaadaatti hin bitin zulmii dalagde obboleen kiyya karaa hundaanuu of eegiga. Shirkiin kun zulmiidha. Shirkiin zulmiidha bo yaa nama rabbi sharraktu yaa nama rabbi sharraktu yaa nama siirii dalagdu yaa nama gartee qirxaasa dalagdu yaa nama gartee guyyaa guyyaa takka rabbi gabbartee guyyaa biraa dhiiftu yaa nama gartee buruuja jette ittiin nama darartu yaa nama akkasii akkasii lakkii of eeggadhu kun hunduu shari'a rabbii keessan jirtu guyyaa rabbi fuulaan sira hordofaa subhaanallah. يا أيها الناس yaa ilma namaa. كما لا يلين الحجر akkuma gartee dhagaan hin laafne في الماء dhagaan bishaan keessa jiru akkuma laafuu didu كذلك لا تنفع المواعظ في قلوبكم. Allah akkuma kana akkuma dhagaan bishaan keessa taa'u faayidaa bishaan hin argine qalbiin keessan faayidaan argattu gartee jee rabbi subhaanallah. في قلوبكم القاسية Gorsi gartee qalbii goggogde fayyadu eeggadhaa kana rabbi qalbiin hin gogsini yoo qalbiin keessan goggogde wanni iyyan wanni gadi qaban himan wanni qaadatiin dubbat wanni macaasii nama godhan yoo rabbi duudaa dhagaa nama godhe dhiiraa dhalaa karaa seentuun hin qabdu yaa rabbi duudaa nun godhini dhagaa yaa rabbi nu godhe. آمين آمين. يا ابن آدم yaa ilmaan aadam أراكم yaa bogartee sinan beeka لا تحسنون hin tolchitan إلا لمن أحسن إليكم. yaa Allah ni ajaa'iba waan rabbi dhaggeeffadhu waan rabbi jedhu yaa obboleeyyan kiyya islaamni obboleessa islaamaati walin miidhu walin zollamu walin xiqqeessu mee waan rabbi jedhu waan islaamnirra wal kabaju diinirra wal kabaja isin immoo laatuu sinuu ajaa'iboo isin tolan ooltanuu khayriin ooltanuu jaa rabbal izza illaa man hasana ilaykum إلا من أحسن إليكم. yoo namni isin yakaafe malee namaan kaaftan. Yoo namni isin gaafate malee gartee hin gaafattan, yoo namni isin ergite malee hin gargaartan, yoo namni cinqaa isin baale cinqaa isin baate malee cinqaa nama hin baaftan, yoo namni mana keessan dhufe malee mana namaan dhaqtan, yoo namni rahimni isin dubbise malee dhaqxanii hin dubbiftan. Mee haala akkanaa ofirraa dhiisaa, ofirraa dhiisaa, fo'anaa jecha dalagaa harkaan barbaadinaa jee Rabbi subhaanallah. Silaa khayrii rabbumaa jedhanii dalagu. Khayrii Rabbi jecha dalagan malee namni namatti tollaan jazaa san hin kafalan. Obbo, namni Rabbitti amane akkana miti. Lakki, lakkii, rahima kee dubbisi, lakkii fira kee dubbisi, lakkii hiyyaa kee nama diinii qabu dubbisi, nama biraatti ni dhaqini. Firri kiyya huqqate jette biran dabrini, yaa bodaalacha duniyaa dhabe jette biran dabrini, guyyaa Rabbi si bira dabru dhufa jahannam keessatti. ولا تصلون إلى من وصلكم. Aboo, kunoo waan dhaggeeffadhu agartanii, ولا تصلون hin maxxanfattanu, dhaqxanii hin dubbiftanu, nama dhufee isin laale malee dhaqxanii hin laaltanu rahima keessan jedhabu. Ajaa'iba Rabbiiti. ولا تكلمون. Hin dubbiftan. إلا من كلمكم. Nama siniin dubbate malee kaanitti ni hoddan. Yoo maa dhiifte boobelutti haasa yoo jan bariisan na bira kute jettan. Aboo, Rabbii jettee ittiin haasoftu maal qaba? Subhaanallah, Rabbi tija si kenne, Rabbi tarraba si kenne, Rabbi taqrii si kenne, si Rabbi tuffattamo isa tuffatta? Guyyaa Rabbi si tuffatu dhufa, subhaanallah. ولا تطعمون. Bari ibboo hin nyaachiftanu isin. إلا من أطعمكم. Nama isin nyaachise malee nyaachiftanu. Kun haala muuminaati bari ibboo, subhaanallah, haala muuminaa miti. Na muumina jechuun nama hoggaa namni beela'e, hoggaa namni dheebotee, fira ta'us orma ta'us, nama dheebuu nama baasutu muumina jedhama. Nama nyaachisu garteedha ammoo jechuudha, gartee muumina jedhama malee nama hoggaa namni isa nyaachise nama nyaachisu, ka hoggaa wadaaja godhee yaame isa gartee wadaaja godhee isa yaame malee kabiraa yaamu. Ajaa'iba Rabbiiti, lakkii kan of eegi, muuminni akkana miti, subhaanallah. Faraqaa waa walii godhan kuni gaa'umaa. Faraqaan Rabbii miti jechuudha. Rabbi jecha waa walii godhi malee faraqaa waliin godhi. Harka waa waliin kafalillaan Rabbi irra barbaadan. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Sitti muumina akka nama. Muumini akki jiru, subhaanallah. Hoggaa waa nama nyaachisu. Barna nyaachisiif sin nyaachifne, Rabbi irraa argadhuufatti nyaachise jalaal muuminni. Barna obaatii sin obaafne, Rabbi irraa argadhuufan si obaase. Mana harka sirran kaa'anne, Rabbi irraan harka kaa'adhe jedhu muuminni, subhaanallah. Muuminni akkana malee akkamitti itti jedhu kana miti obboleeyyan keessa. Muumina Rabbi nu haa godhu. Amiin yaa Allah. ولا تكرمون. Yaa boo gartee dubbiftanu. ولا تكرمون إلا من أكرمكم. Allah nama sin kabaje malee kabajjanu, nama garteedha bootaa gaarii sin teessise malee kabiraa bootaan gaarii hin teessiftan jedhu, nama waan gaarii sin nyaachise malee waan gaarii hin nyaachiftan jedhu. Akka harka kafaltan kiboo miskiina dhabaa laafuma kawamaa waan sii kennu dhabe, waggaati mana isaa dhaqxu bishaan bicha si kenne, ati immoo tola ittoorii Rabbi si kenne, aannan gaariidha, jiruu gaarii, hojjaa gaarii obaasii boo Rabbi jazaa sii kafalaa, subhaanallah. فليس عندي جزاء على ذلك. Kanarratti jazaan argattan, warri haala akkanaa qabu of eegaa, dhiiraa dhalaan jazaan argattanu yoonaa jettanii dalagdan malee, yoonaa jettanii wal jaallattan malee, yoonaa jettanii wal kabajjan malee. إنما المؤمنون. Bar mu'minni. إنما المؤمنون. Mu'mina jechuun. الذين آمنوا بالله ورسوله. Isaanan gartee Rabbitti amanii rasuulatti kaamanan ka je'amu sun. وهم الذين يحسنون. Allah bara jarri sun warri Rabbiif rasuulatti amane mee jara kan mee dhaggeeffatu warra tola oolu. إلى من أساء إليهم. Hoggaa namni hamtuu isaanii dalage ka irra dabre dhiisuuftu mu'mina jamaa takka. Hoggaa namni isaan arrabse ka irra kutee ofii jedhametu garteedha ammoo. Hoggaa ammas gartee utuu ati feeyittuustu, utuu ati ergiftu, utuu ati dubbiftu, homaa namni hamtuu sitti dalage yoo nafsii kee bu'atte irra dabarte dhiifte, guyyaa Rabbi si dhiite diliite si dhiite jannata si geessu dhiisa nafsii kee jalan deemee yabbalayyanki. ويصلون من قطعهم. Warra ammallee hoggaa rahimni dhufee dubbisuu dhiise dhaqanii ilaalantu muumina je'ama bo. Hayyee. Firooma maxxafatoo dhiisuun kun dilii qaba. Dilii guddaa qaba. Baribboo gartee Rabbi akka jedhu أقطع من قطعك وأصل من وصلك يا ربي رحمة. Yaa rahimaki ya Rabbi, yaa firati yaa rahimaki ya namati mure namura ya Rabbi, subhaanallah. Namati ol deemee gartee hedduu firaa walit deemee sufuudhiise walitti dhuudhiise addaan cire guyyaan isa jiru dhufa ya Rabbi. Nama gartee waliin maxxanse guyyaanan jannata gaarii keessa safaayee jiruusaa walitti isaa tolchu dhufa jedhama, subhaanallah. Hayyee. Muruun kun umrii isaa mura. Umrii isaa mura, bara ajaa'iba Rabbiitti rizqii isaa keessaa barakaa fuudha. Hayyee. ويصلون من قطعهم ويطعمون من حرمهم. Muumina jechuun warra kunoo nyaachisu, nama gartaniidha ammoo isaan nyaachisuu didee gartanii waan biraa hamtuu isaanii dalagee warra irra dabree fi khayrii tolee nyaachisutu muumina jamaa jedha. ويكرمون من خذلهم. Warra ammallee kabaju kunoo nama isaan xiqqeessu ka irra dabranii rabbumaa jecha ban namni nama xiqqeesseen xiqqaatan. Namni nama gartee beelesseen beelaan. Namni nama arrabseen arrabsaman. Namni nama sarbiseen sarbata yoo Rabbi nama sarbise malee subhaanallah. ويكلمون من هاجرهم. Warra mallee hoggaadha. Mee dubbii tana dhaggeeffadhu yaa nama aqli qabdu. Yaa gabaree yaa dhiiraa yaa dhalaa bakki dubbii si nyaattu bakka kanaa bar. Yoo namni siin oode hin oodda. Yoo namni siin oode ni oodda. Ofii nan salaata jetta, nan soomana jetta, nan sadaqadha jetta, jama'an salaata jetta. Wanni ati dalagduu hunduu bootaan arganne Rabbi biraa ooti namaan oodde subhaanallah. Maaliif namni guyyaa sadii irra dabarte waliin oode dajjazaan isaa ibidda jahannami jedhan subhaanallah. Kanaaf yaa obboleeyyan kiyya Rabbii keeti jedhi ofii walii jedhi, ka har'a wal miitee jirtu ofii walii jedhi, ka mana keessaa wal miitee jirtu ofii jedhi, haadhaaf abbaa keerra ofii barbaadi, xiqqaa guddaadha ofii barbaadi, dhiisa walii godhi guyyaa Rabbi siif dhufa yaa obboleeyyan kiyya subhaanallah. ويعفون عمن ظلمهم. Warra ammallee kunuu muumina jechuu warra irra dabru hoggaa namni isaa miidhame waan adiinitti ta'uu ajaa'iba. Hoggaa namni isaa miidhe warra irra dabrutu muumina jama Rabbi ajaa'iba Rabbiiti. وإني عليم خبير. Ani ganaa beekaadha duuba gartee ogeessa jaa Rabbii warra beeka Rabbiin waa godhu. يا ابن آدم. Yaa ilmaan Aadam. فمن أراد نعمة زائلة. Ajaa'iba dhaggeeffadhu. Yaa ilmaan Aadam jaa Rabbi namichaan fedhee. نعمة زائلة. Namichaan aakhiraan barbaadu jannata kan hin barbaadu kananuma duniyaa tana ta irraa deemuun oolle tanan barbaada qaje'e. وحياة منقطعة. Jiruu cittuu taate ta'utuu ni gartanii boota gaarii dhiisu isa guutu qaniin subhaanallah. Ka utuu ni qiite ka utuu ni nan nyaadha nan dhuga jedhu utuu ni dayma gaarii baafatee nan nyaadha jedhu ka Rabbi biraa oofu utuu ni foon gaarii kadhatee ni nyaadha jedhe kurfaa'u ka Rabbi biraa dha'u namni jiruu aakhiraa dhiise tanuma barbaade kananii duniyaa. وشهوة فانية. Bareeduma gartanii duniyaa tana wama lubbuun feetu biyya duniyaa tana bicha kadhuman oolle ka barbaade kanuma keessatti baadaa dhiisee usee taa'u. فليطلب الدنيا. Eega tana barbaade na dhiise duniyaa haa barbaadu duniyaan isaa Rabbi Rabbiin isaa duniyaadhaa duniyaa jala hadeemu jaboo subhaanallah. واعلموا. Waan iseen isaa gootuun laalaa jedhaman Rabbi mee yaa nama aqlii qaba. واعلموا أن اليوم. Beekaa yaa Rabbiin guyyaanarra. الذي تحشرون فيه. Guyyaan isa keessa waliin qabamtan ka oofamtan gara Rabbii. إلى الله فوجا فوجا. Allah. Jamaa jamaadhaan gartee qabriirraa kaafamtanii guyyaa keessa oofamtan dhiiraa dhalaan abbaa ilmaanii jaarsaa jaartiin sheekaa darasaan gartee walii qeesii kaanii subhaanallah. تقفون بين يدي. Ni dhaabbattan gartanii fuuldura xiyya dhaabbattan. تقفون بين يدي الله صفا صفا. Yaaboo gartee fuuldura Rabbii dhaabbattan saffii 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 fuuldura Rabbii dhaabbattan bar guyyaa cinqiin jabaattu sanii bahu subhaanallah. وتقرؤون الكتاب حرفا حرفا. Yaaboo ni qaraatan yaa Rabbi kitaaba keessan waan dalagattan biyya duniyaatti takka takkaan adda addaan baaftanii qaraatan waan halkan dalagdan waan guyyaa dalagdan waan dhoksitanii dalagdan waan nama bira dalagdan waan qilee keessan dalagdan waan mana dalagdan waan deemtanii dalagdan waan teessanii dalagdan isin hin kuttu ani hin daganne waraqaa qabdee isin eeggatti bu'amtuun keessan hundi yaa Rabbi diliin teessan subhaanallah. وتسألون عما عملتم. وتسألون ni gaafatamtan waan gartee raammoo jalagdan irraa gaafatamtanii. وتسألون عما عملتم سرا وجهرا. Waan dhoksitanii isin dalagdan irraan isin gaafadha waan mul'iftanii isin dalagdan irraan isin gaafadha jee Rabbi koo subhaanallah. ثم يساق المتقون. Eeganaan yoofama wali Rabbi sodaatu. إلى الجنة. Yaa bogar Allahu akbar gama jannata oofama wali Rabbi sodaatu garte Rabbiin jannata isaanu haa kennu yaa dhiira yaa dhalaa jabaatu Rabbi kan. آمين آمين وفدا Waan وفدا. jaa Rabbi boo Quraana keessatti yawma nahshuru almuttaqiina ila aljannati wafada subhaanallah guyyaan qiyaamaa guyyaa warra na sodaate dalagaa isaanii mirgaan kenne gama jannataa ofu jara guyyaa warra na xiqqeesse na tuffate salaata dhabe ibaadaa dhabe uduu ittiin jaamba'in uduu janaabaan dhiqatin uduu qillaatti garan galin uduu takkaa Rabbii jecha gal jedhee waliin jedhin qabriin isa nyaatte guyyaan hangarte harka isaa mormatti dhe miila isaa wal deebisee duubatti dhe mataadhaa jahannamitti darbu dhufa yaa Rabbi subhaanallah. Allahu akbar. ويساق المجرمون إلى جهنم وردا وردا. Ni oofama warreen gartee Rabbi dide gartaniidha ammoo jechuudha subhaanallah subhaanallah. Yaa obboleeyyan kiyya yaa nama garii salaattee garii dhiiftu lakkii of eeggadhu boo subhaanallah. Yoomal qiyaamaa namni har'a sujuudan goon ka hin salaanne dhiiraa dhalaan. Guyyaa qiyaamaa utubaa ta'e guyyaa Rabbi kottaa warri sujuuda naa gootan biyya duniyaatti warri naa salaattan kottaa sujuuda bu'aa guyyaa Rabbi jedhu. Warri arra Rabbitti boone munaafiqaa kaafiraa namni salaata hin qabne duddi isaa utubaa ta'e kalqii keessa goggoge afa jedhan subhaanallah kana dhaabatti abbayyatti hin beeku gaa waan hin beekne akkamiin warri gajja'ee ol jedhu warra duniyaatti barate ka goge afu warra adda ibaadaa dhiise huccuu gaarii keessa oolee huccuu gaarii keessa bulee huccuma jijjiirrate Rabbiin quba dhabu subhaanallah warra akkasii warri xawlaa ta'e guyyaa qiyaamaa duddi isaanii goge afu. يا ابن آدم yaa ilmaan Aadam أكثر من هازم اللذات يا ابن آدم أكثر من الزاد أكثر من الزاد yaa ilmaan Aadam sinqii heddummeeffadhu. فإن الطريق Allahu akbar yaa obboleeyyan kiyya sinqii heddummeeffadhu yaa dhiiraa yaa dhadhaa zikrii heddummeeffadhu waan duraan balleessite dhiisi duniyaa kee karaa malee baafte dhiisi duniyaa akka malee karaa malee qabrii rakkeessite boota Rabbi jibbu kennite waan sawaaba hin qabne kennite araashii gaarii hoolaa gaarii re'ee gaarii sana hundarraa toobadhu yoo qabaatte amma karaa Rabbii kennadhu yoo dhabde waan kennattus afaaniin zikrii jedhi subhaanallah jedhi walhamdulillah jedhi miilaan gara masgiidaa deemi jamaa salaati quraana dhaggeeffadhu qara'ii akkanatti gartee sinqii heddummeeffadhu jedha rabbal izzan subhaanallah. فإن الطريق وعر Karaan ganaatti deemtan akiraan qabriin jabaadha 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 karaa jabaadha imala galan qabne ka galan qabne ka namni nama wajji gad hin buune boo gartee qabriin kun jedha rabbi subhaanallah. والسفر بعيد Imalli ganaa deemtan fagoodha deebiin hin jiru eega takkaa garte qabrii gadi buune eega laadii darbamne as deebiin hin jiru galuun hin jiru firaana wal argaan hin jiru qabrii eega laadii seenne subhaanallah namni akkam bulte namaan hin jedhu akkam oolte namni namaan hin jedhu haati kiyya maal keessa jirtiin hin jiru abbaan kiyya maal keessa jiraan hin jiru firri kiyya maal keessa hin jiru meelaani dubbiitan duniyaan ati hidhaa jetta salaata dabarsitu sirra hafte bisingaan sirra hafte araajiin gaariin sirra hafte fardi gaariin sirra hafe gaangeen gaariin sirra hafe madabbirri ati keessa teessee keessa oolte wama sirraa dhumne kaati keessaa hin deemne si fakkaattu hundu waa tokko qabiiti hojii gadi hin bu'u subhaanallah wamaa yughni anhu maaluhu idaa taraddaa jara duniyaan isin walitti qabdanii madabbirri fooqiin darajaan adda addaa jiruun adda addaa wanni silaa addunyaa jedhamtu simaa sirraa deebisuu dadhabde azaaba kiyya jedha rabbi subhaanallah. وخفف الحملة Sinqii gartee xiqqeeffadhu jedha rabbi. وخفف الحملة Yaa abbaa sinqii heddummeeffadhu. فإن الشراء وخفف affalleeffadhu gartee sinqiin sinqii jechuun ba'aa gartee salphifadhu ba'aa xixiqqoo jechuun yaa buhamtuun heddummeessin halkanamtuu gartee dalagiin guyyaa diriin dalagiin ijaanis rabbi sodaat gurraanis rabbi sodaat haqreenis rabbi sodaat dhiira yaa dhalaa yaa dhalaatillee rabbi sodaat mataa qullaan deemin bishaan keessatti hin dhiqatin harma qullaa keessa hin deemin bar subhaanallah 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 yaa boobar gartee jan يوم القيامة جاء الرسول عليه الصلاة والسلام أمة قرتني دلا ربي تنمن جهنم كيسا ترجع جهنم كان كيسا دلا أنقري متى ألدي بتني متى دي كان رتبا جهنم اتفني سنجا سبحان الله دلا غري دوبا غرتي أرمان فني سنجا دلا غري الربا كيسا أركزني ديرتني رتبا جهنم اتفنجا سبحان الله Itiin mataadhaan utubaa jahannamitti hidhamtu tun ka mataa qullaa keessee deemtu duba mataa qullaa keessee deemtu dhalaa mataa qullaa keessee deemtu subhaanallah. Itiin arraba garteedha arrabaan utubaa jahannamitti hidhamte isii abaarsa guddiftu isii waan rabbi jibbu guddiftu isii homaa homa dhawataa ooltu kana rabbi arraba keessa gadi yaase jahannamiin keessatti dhabo. Itiin armaan fannifamtu ka arma qullaa keessee deemtu huccuu affanni arma mul'isuuf qaama mul'isu ka dirree keessa keessee deemtu kanallee jahannamtu jira yaa dhalaa yaa dhiiraa rabbi kee eeggadhu yaa baadiyaa yaa katamaa subhaanallah. وخفف الحمل فإن الشرك.